Ega video le Kenya del kabarani le ka video le maski mangi sabonti tibaye kabaje tuf jaletam tu kantate ega TikTok afan oromo ke sa ishi odof to tabaye gudda kan kabduda ega shini le guya kare sa le video le babbari do akasinu dalag de jesti akwa be kamuga silva gada hamda inni araba se to yiratiga namoni baye jalachurani video le reacti ajaiba rati TikTok rati dalaga troni ro chura ega shini le video le shanti akawartani abdi gudda gudda kanaba ega mi ka fr video le Kenya tatu modar bi mare kan kenya fal man mare mare akasaka kaviga video le kenya lamma farani lega akubar gitani falmatu dana malli walinje binejra ega falmatu chuni akuman go yadarbe siniti me lega biyo taala tawana kanisheni video le unde sali kan delegde jistu akwa be kawulti lega guya ingda sirba keki yarati ya titurti jechura ega shenile shubisi she wan ajaiba jechura ega sinile video le shaka takawartan abdi gudda guddan kaba mega video le kenya gatantu modarbe koyandi ፍቅርን እስከ ጠግ ማየት ከፈለክ ሀረርዲና ጅብና ሰው እንዴት በፍቅር እንደሚኖር ታያለህ? እጅ አለመስጠትን እስከ ጠግ ማየት ከፈለክ አርሲና ማን ለሱ ብቻ የጀግኖች ሯጮችን ሀገር ማየት ከፈለክ አርሲና ተፈጥሮ ማድረግ ደግሞ ከፈለክ ባሌና ሀ ብለህ ትቀራለህ ማን የቡና ጣዕሙን ደግሞ ማወቅ ከፈለክ ጅማና ኦሮሞ ጀግና ደግሞ ማየት ከፈለክ አምቦና አጭን ያሳዩካል ማን እውቀትን ጥግ ደግሞ ማየት ከፈለክ ወለጋና ትምህርት እንዴት ቀላል እንደሆነ ያሳዩዋል ማን አባት እንዴት እንደሚከበር ማየት ከፈለክ ደግሞ ይባቡርና በሙዚቃ አባታቸው እንዴት እንደሚያሞግሱ ታያለህ። ዓለም የሚጠቀምበትን ዲሞክራሲ መማር ከፈለክ ደግሞ ወረናና ጉጂና ገዳም በደንብ አድርጎ ያስተምራል። መዝናናት ከፈለክ ደግሞ ሸዋና አዳማና ብሶት ፈታ ብለት ይላልማ። ውብ ከተማ ደግሞ ማየት ከፈለክ ፍንፍኔና ሁሉንም ደግሞ አንድ ላይ ከፈለክ ኦሮሚያና ኦሮሚያ ሙሉ ናት። አርጊታኒ ሀረርጌ አርሲ መለይ አርሲ ወለገ መለይ ወለጊ ጅማ መለይ ጅሚ ሻዋ መለ ሻዋ ቦረነ መለ ቦረኒ ጉጂ መለ ሊዳ ጉንደንቴ ቱኮ ዮታ ኖራ ባይ ሰንፋቼ ሄ ቱኮ ማለ ሊዳ ለ አይ ጋ ቲክቶከሪ ባዬ በከም ተፈጃለተም ቱካንታቴ ጉያ ባዬ ዳፍሌ በደ ቱርቴ ጋ ጉያ አንጋዳሉ ተጅርቲ ኢጋ አኩማ አርጊታኒ ሸኔ ሌጋ ኦቦሊሰ ከና ቪዲዮ ሌሳ ረትሌ ወጅድ ኤንትሪ ኢጋ አረርጌ ዱፉራኒ ወለጋ ዱፉራኒ አርሲ ዳቁራኒ ኢጋ ወንቶ ተባዬ ዳካኒኒ ሆጅቴ ጅሩ ኢጋ ሴና ሴና ሳኒ ወሊኒ ኢጋ ዋምባዬ ባዬ ተኮና ወይቶ ኦቦሊስ ከየ ከኑ ጅቴ ጅሩ ያከሶሲ ሌጋ ቪዲዮ ሌሳ ከነሊ ነሞኒ ባዬ ጃለቹራኒ ረቲ ሪአክት ወጅቻትሮኒ ቹራይ ጋ ሲኒ video le shikan si akawatan abdi gudda gudda kaba mega video le kenya garatan to molar binu me manager tu mimi male rifez ranjiru migi male matani ranj lencho lenchi kenya sagli rayan tutti jete sebiteta kuno ayan tutti kesi utetti duranjal kebi wigi enyun ad iramo duberti da ani dage yu lale yu mbe kudu gawa kayu kuni rifenso koti lali erada bareda da yabuda dugawa kayu nanamantu ilal kuno kuno kan ko diduga ilalati ensenjalet injalet injalet sifan basa mala bashi ayiga kabajento takinya video le kenya afrofarani lega lencho akasumas liga doctor kenya woliti dimnejra ega akumar gitani ga saboti ti kenya lega video le sani hojitani ture rati reacti hojiti jirti ega rifensa enyurana kan isani akas jetani jedun ani kan ishe video le kana delag dirtu ega gafa lencho ti demnu lega lencho ni giddu kan akuma guya hundu wadu bacha ture rati afri rati wantota adada dan dorgoma jiru ega surba akka afrika ti dorgoma majran
keessatti leencoon keessa jira. Egaa isinillee warreen leencoo jaallataniigaa warreen sirboota afaan oromoo jaallatanillee dhaxxanii afrii irratti gaa afrii jechuu galuudhaan weebsaayitii irratti leencoo filachuu qabduun isin jedha. Egaa viidiyoolee baay'ee isin tolee akka ta'e abdii guddaa guddaan qaba. Meegaa gara viidiyoolee keenya tontumoodha. Egaa ammallee egaa viidiyoolee falmatuudhaan walitti deemnee jirra. Egaa isinillee shubbisa ishee argitaniitu viidiyoo baay'ee tokko namatti toludha. Egaa gara viidiyoolee keenya ammallee taa'antummoo darbinu. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa amsa koo ga'inii Oromoo Tamaraa yoo lubbuun jiraanne turuullee wal galraa amsa koo ga'inii na jeena daraa. Egaa kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenya gara dhumaarra leegaa jirra. Egaa akkuma argitanii sabbootiitii keenya leegaa sagalee isheedhaan yeroo hundaayyuu sirboota adda addaa jechuudhaan kan beekamtudha. Egaa sabbootiitiin keenya kunillee egaa akkuma argitanitti tiiktookarii kanarratti egaa baay'ee beekamtuu fi ishee jaallatamtuu kan taatedha. Egaa isinillee viidiyoolee ishee dhaxxanii barbaadanii fooloo gochuun hin dagatina. Egaa sirboota afaan oromoo adda addaa illee bifoonni tolu kanaan weellisaa oolti jechuudha. Egaa isinillee viidiyoolee ishee kanatti akka waratanii abdii. Guddaa guddaan qaba. Egaa jajjabeessuuf illee dhaqaati fooloo godhaa isiniin jedheera. Egaa viidiyoolee baay'ee namni tottolo kan isheen dalagaa ooltu gara viidiyoolee keenya itti hawwattummoo darbinu. Qabo garmaam akkamati? Akkam jirtaa? Jirra kun nagaadha? Saa galata. Fayyuma? Galata waaqa. Nagaa nagaa. Eessa deemaartaa? Asi ijoollee biraan gaa. Akkasii hiriyoonni kee? Jiru isaanis. Ol baanaan fa'aa diinaddee fa'aa baay'een isin ilaalaa. FIV irratti baay'ee natti toltu. Haadha manaa koo baay'ee si jaallatti kan si dhibu. Baay'ee si jaallatti. Wal beektuu jiru? Caaltuu hojii dhibu. Hin beekanu. Wal beektanii? Mucaan koo nimti xinnaamti amma reefu barullee baay'ee si jaallata. Qabuu qabuu jechaa oolama yaa guutu. Kan si dhibu innumti xinnaan innumti reef dhalatu. Harmoo dhuudhee qabu gaafa jedhan harmoodha. Akkuma artistoota kan lafa deemtaa reetis. Lakkanu shiboo ibsaarra hin deemama ammuma dhiyoon gadi buyanu. Dhugaa. Egaa kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenya gara dhumaarallee geenya jirra. Egaa viidiyoolee keenya dhumaallee egaa waaqoo akkasumas illee egaa diinagdeedhaan walitti deemnee jirra jechuudha. Egaa akkuma argitanii koomeedii diinagdee fi waaqoon hojjetanii jiranillee egaa baay'ee tokko waan namatti toludha. Egaa waaqoo fi diinagdee jechuun koomeedii afaan oromoo akkasumas illee egaa fiilmoota babbareedoo afaan oromoodhaan kan isaanii dalagaa oolanii namni hin beekne iyyuu jiru jedhee yaada. Sirna koo kan jedhu irrattidha kan isaanii viidiyoolee kana egaa fiilmii kan isaanii dalagaa turan. Egaa sunillee akkatti bo'aartanii abdii guddaan qaba. Egaa isaaniin illee jajjabeessuudhaan koomeentii jalatti waa jechuun hin dagatiin akkasumas illee egaa isaan viidiyoolee babbareedoo kan isaan hojjechaa oolanii fi gara viidiyoolee keenya dhumaallee egaa geenyee jirra. Egaa isinillee viidiyoolee keenya guyyaa irratti akka bo'aartan abdii guddaan qaba. Egaa warreen chaanaalii keenya faana taatan sabiskiraayibii gochuun maatii keenya ta'uun dagatinaan isin jedha. Akkasumas illee egaa. Viidiyoolee keenya kanaaf illee laayikiin waan baay'ee guddaa tokko nu fayyada. Egaa yaada yoo qabaatan immoo koomeentii jalatti barreeffachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa amma viidiyoolee biroo waliin dhufnutti immoo nagaatti nu oola.